Akka uumamaatti hundinuu walqixa kamtu kamiin caada waaqnis uumaa isaa hunda walqixxeesse ija tokko laala guyyaa keessa garuu tokko kaammo'uudhaaf dhufee wal sakaala tokko micciiramaa isa tolchuun beekne hojiinsaa dadhaba sochiin isaa hundi sharrii qofa yaadaa kan jiruun dadhaba waa ijaara san beeku jigurratti garuu maaltu sadhaqaba tokko faallaa kana kan uumaan eebbisee garaan qabu hamtu anatu siif beekaaf anatu siif murteessaan isa biraan jirtu waanyuudhaaf hinaafuu kaaniif daba yaadu isarraa hin galchu ati hoo maaliifi dhagaaf mukni hundi maal taatee si jibbu seeraaf sirna uumaa dhaloota ganamaa maaliif nyaatte ijjibu summii lafaa jalaa neqatti awwaalte ajaa'ibal fakkeetii bakka hundaan faalte maaf hojjaatte cubbuu adeemsi kee qocaa shunqubaatiin deemu gaadii keettu dheera inni wajjin kaateef kan dura kee dhufes hunduu si gateera summii keetii waliin bokokiitii ciisii keessa maalummaa kee hunduu hubateera bakka hunda geesse diddiguudhaan immoo kan fakkaattu dirrima humnaan ol hiixattee muka guddaa jigisuuf isa nyaattu jirma mana ijaarame hunda jala deemtee utubaa kan ciiritu hadhaa kee afuufte gamaa fi gamanaa walitti kan jirtu uumaa bifaa tokko gidduu keessa jettee gargarii kan hiritu yookiin akka silmii qaama biroo irratti maxxantee jiraachuu dhiiga isaanii dhuga lafee fi foon isaanii caccabsitee nyaachuun sharrii keessa keetii garatti dhokfattee gubbaan fafakkaachuun hunduu numa beekaa gowwummaa hin sehin obsanii si baachuun yoo ati hin jirre uumamni kan biroo akkamiin jiraata beekaa fi ogeessis ana malee hin jiru jettee of ilaaltaan waa'ee mataa keetii kan si ilaalu dhiiste yeroo kun hojjetu kosii keessa ciiste kan hojiin si caale jijjiiramaa fidee waanyuuf ol utaaltaam argaan si dadhabee garaan si gubate keessaa ol hinaafta ofii sakaalamte hunduma sakaalu maaf quba of nyaatta maaf quba of nyaatta arrabni keenan kun iddoo hundaa dhaqee summiin namaa hubaa badii fi hamtuun kee sharriin gocha keeti deebi'ee si gubaa bahaaf dhiha geettee yoo hin bulgaafanne mataa si dhukkubaa vaayirasiin kee ajaan inni aji fiddee nu keessa facaaftu firaa fi alagaa hunda irraa cittee gubataa jiraattu boolla namaaf qottee ufii itti dhuftee falfalaaf daba kee wajjin itti kuftee kophaa kee maraattu gubbaa fi keessa kee martuu si madaalee maalummaa kee argee bareeda sirratti iddoo geettee hundaa of awwaaluuf jettee bifa jijjiirrattee kan fakkaattu ittiin durba faansisee ati gaararraadha amma beekesitti beekesitti beekesitti.